Marhaban, marhaban, marhaban yaa Ramadaan. Ahlan, ahlan yaa Ramadaan. Baga dhuftee si simannaa. Gammachuudhaan si somannaa. Assawmu junnah. Soomni kun wanteedha. Ey himaayatun wa wiqaayatun wa sitrun minan naar. Akka namni yoo lolaaf gaachana wantee qabatee wanteen sun xiyya irraa deebistutti, soomni ati soomtu kun ibidda jahannamirraa si baasti jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Soomanni hiccitii takkii misxira jidduu gabrichaatiif jidduu Rabbii jirtu. Fakkeenyaaf, arkaanni Islaamaa shani. Arkaana Islaamaa shanan kana tokkoffaan ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu. Arkaana Islaamaa kana keessa Rabbi sooma qofa, assawmu lii, soomanni kiyya jedha Rabbi. Wa ana ajzii bi, sooma kana anatu galata isaa galcha jedhe. Galata soomaa ka beeku Rabbiin qofa. Maaliif jennaan, Rabbi maaliif sooma qofa, gabbartii ibaadaa biroo maaliif sooma keessaa soomni kiyya jedhe? Dubbiin nu haa galu. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah yoo jennu, Rabbiin malee Rabbiin biroo hin jiru jechuun dogongora. Kan haqaan gabbaramu Rabbiin qofa hiikni isaa. Maaliif jennaan, Rabbiin gaditti namni gabbartii Rabbummaa himate hedduudha. Namruud ani Rabbiidha ofiin jedhe. Fir'aawun ana rabbukumul a'la ofiin jedhe. Akkasuma wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu. Haqaan gabbarama Rabbiin malee Rabbiin biraa hin jiru erga jenne, itti aansee Rasuulli illee ergaadha jedhan. Rasuulli Rabbii ergamuun Rasuulaa gaditti illee namni nabiyyummaa himate hedduudha. Musaylimatul Kazzaab ani nabiyyiidha jedhee ummata yaame. Sajaa binti Haaris, Aswad al-Ansi, warri gurguddaan kun nuti nabiyyiidha jedhanii ummata yaamaa turan. Nabiyyiin gaditti illee namni nabiyyummaa himate hedduudha. Salaata yoo laallu, namni salaataa gadittillee Rabbii gadittillee namaa salaatee jira. Kallachi namaa kun mukaa gadi jedhee jira. Duydi namaa dhagaa'uun dhulee jira. Rabbii gadittillee namni namaa salaatee jira. Zakaa takkii baafama waan kennamu qabeenya isaa namaa irraa namni Rabbii gadittillee waan birootii baasee jira. Hajjii godhamu namni Rabbii gaditti illee godhee jira. Muuda jedhee waan hedduu ka Rabbii gaditti godhu hedduudha ilmi namaa. Garuu takkaa namni sooma namaa soome hin jiru. Takkaa namni Rabbii gaditti namaa beela hin jiru. Kanaaf.